jirajirtu kabajamto ta hordofto ta fi dawato ta gammada sho turbankana akam jirtu nagenni badada jajjabo isini jecha turbankana sagantan kenya gammada sho egale jira marre turbankana ammo ke submota baye jajjabo qatale ta ani fi babbareddu oromo fi oromia lama kabadde isini biya danger ke summon kenya guya harammo akuma bektan torbanno ta darbankana kessa torban turizimi oromia jechu dan commissioning turizimi oromia sagantawan adda adem sature qama saganta commissioning turizimi oromia kessa kanta yammo woldorgomin miss turizimi oromia barakana hotel skylight ti gege fameture marre dorgomi kanaratimmo ijollen baye qatale fi jejebotan tokko hanga sadit bani jur guya harra gamada shorret kanan afferde walin turti taasisuud af demu ammu barakana miss tourism oromia tawd andar gegeti qatale fi baye jabdu tate miss darartu tasfaye sadarka takofad an kanin jifatti akasuma simmo sadarka sadaffad an kanin jifatti dargegeti akasuma jabdu fi qatale kantat robanus abdi saulin turti gamada shorrittasum hangat mura kopi kenyat nordofa sininjen mare gamada shorrittimmo omshaf tajajile ke sambek sifachud an miliona tabrango kambar badanimo tharato ra lakof sabil bila azjala sinin kenyun halo nunjechud an nuwalin hojechu dandesu sininjenna hangat mura kopi kenyat nordofa sininjecha kesummo ta kenya guya harra miss tourism oromia daratu tasfaye fi akasmas robenus abdisa hamile ho adad musimata ega notice akka gamada shotti ababo ko pesene fijira bagana ga nuftan kabista tidatu bagana ste congratulations kada to mijuta robenus fisis ababo bareddu ko pesene ro bagana ga nufte congratulations nola ba e garit faila kana telebri dan na toli telebri me al toko alaf telebri dan video hai erginu e yen telebr Ethio Telecom bankin chufa me ifate ipsam bade jirate sich yadun inta bankyo jigam ta urumya chichira magudaf kan onnat Baganagan uftan. Baganagan new. Cheers. Achitti cheers Shirley. Ega barakana injifanno gudda dan galtani jirtu. Namne mo erga injifate bodde be kamtiti tibayata. Daratu dum duri hiriyon she kofti be kan amma be kamtuda. Oromo gutut miliona dibato kof ditam umani tokya kun. من رومو مليون جاتمني ترباتمني سمبيك ارغا انجفتاني بودي ميري انجفنو ميري بيكم دي قد دارغا تشوفن اكم تسين كابيجرا درارتو ايغا فاينا متي تولا ميري انجفنو كرومو اولي بولي ميري تقافة مماتو جالا مومنتي سنة تنقادو بچوف باينا متي تولا قافة مواتو نمني كميو قافة درغو ميتو كو مواتو baayee gammada baayee naasi ole bule garu gammachu sana caala maal gochuun qaba karoriko maal ta'u qaba taayitli kanaafimmo maal gochuun qaba maal hojjechuun qaba isa jedhutu itti gaafatamummaatu miira sana caala jechuudha gammachu sana caala deema amma miira itti gaafatamummaa keessa jirtu ba'aansirra jiru kan miira beekamtiif gammachu sana caala jira jechuudha eeyyee roobeen uffata egaa gammee miirri kuni miira jaalatamummaattiin argattudha miira nama biratti kabajas beekamtiis ittiin argattudha sarraan kanaafimmoo beekamtiin kuni
hojii dha nuuf hojiitu nuuf kenname miisummaan kun oromiyaa keenya ilaalcha namni qabu irraan kan ka'e yookiin immoo hojii nuti hojjechuu qabnu irraan kan ka'e oromiyaa keenya immoo akkamittiin akka guddisuu qabnu kan ittiin fudhatama arganne nama gidduutti fi kan ittiin mirkaneeffatte sirriidha. Bara kana irreecha dura kan wal dorgommiin taasifame guyyaa gaafa irreechaa keessuma irreecha bishooftuu natti fakkaata suuraa keessan ilaalaa turre akka waani. Atileetonni yeroo biyya alaati as deebi'ani konkolaataan foddaan gubbaarraa isin baname akkas jecha turtan uummanni maal isin eewudha isheen kun isin jechaa ture immoo miis turizimii ta'uu keessan hubatee isin wajjin gammadee miira isaa qooddachaa ture immoo miirri sunoo maal fakkaata nama hundumaa keessaa ol ba'anii konkolaataa irratti akkas jechaa deemuun suni miira akkamii isinitti uume? Gaarii ture. Jechuun nama baay'ee ture hora bishooftuutti immoo uummati baay'eetu hirmaata. Hanga horaatti deemtanii isin akkasitti? Hanga horaatti miti jala bultii isaa ture miti re. So namooti baay'een miis turizimii ta'uu keenya baraniiru. Baraniiru. Sittoo miira maaltu sitti dhagahame akkas yeroo teessee konkolaataa akkas akkas jettu miira akkamii sitti dhagahama? Miira keessa sirriin gaafachuu barbaada. Dhugaa dubbachuuf na heerasi garuu immoo naasosa gaafa dorgommii hin caalu. Hin caalu. Rooba nus. Hogamee. Naasoluma. Baay'ee. Maaliifi amma yaadumta akkasayyuu gaafa dhufu konkolaataarra ol ba'anii nama fuulduratti mul'achuu dhagaafaa namni nutti darbachuu danda'a jettanii yaadde? Lakki dhugaa dubbachuuf hin yaadne garuu fiidbaakiin isaanii baay'ee namatti tola. Namni suuraa faasiin wajjin ka'uudhaa fi sirrakkisaa ture baay'ee. Egaa miirri moo'ichaa yeroo hundumaa miira baay'ee nama gammachiisu miira baay'ee namatti toludha. Namoonni hedduun immoo miira gammachuu fi miira moo'ichaa baachuu hin danda'an namni tokko tokko. Emotional ta'u. Tarii moo'achuu keetiin booda galteefaa waan emotional si godhee yookiin boo'uufaa barbaaddeetta yookiin gammachuudhaan. Waan addaa kanaan dura gootee hin beekne fa'aa gooteetta? Lakki emotional hin taane baay'ee maaliifi waa lama expect gootee deemta. Dorgommii magaafa jedhamu iyyuu waa lama expect goota garuu wanta dorgommicha madaalu hojjetta yeroo hundumaa iyyaalta kana yoon godhe nan mo'a kana yoon godhe nan injifadhatte wanta dorgommiin sun barbaadu hundumaa ni goota hin shaakalta hin dubbista. Kallattii hundumaatti qophoofta. So expect goota innis caalaa hojjetus jiraachuu danda'a. Kanaafi waa lama eegdee dhadhaa garuu immoo namoota isuma jedhamu qabattee deemta. Persantii isa sanattu caalaa jechuudha. Maaliif itti dadhabaa jirta? Yeroo kee kenniteetta? Akka mootus beekta? Dhugaa dubbachuun hin beektu akkamitti beekuu dandeessa hin beektu maaliifi. Ijoollee babbareedduu ijoollee qaxalee baay'ee wajjin dorgomta waan ta'eef garuu immoo mo'uudhaa fi hin hojjetta. So emotional ta'eera momentii sanatti ta'eera gaafa lakkoofsi koo waamamu dhugaa dubbachuuf. Deemuuf haa dadhabne? Dadhabeera. Lukti fa'a akkas jala? Dhugaadha dadhabeera. Baay'ee dadhabbii keessas turre shaakalarras turre waan ta'eef dhaabbachuu dadhabaan turan. Gaafa maqaan koo dhaabu garuu lakkoofsi koo gaafa waamamu baay'een emotional ta'e keessa kootti jechuudha. Erga hin galee garuu itti gaafatamummaadha kan natti caalee dhugaa dubbachuuf maaliifi hojjechuu akka hin qabu taayitilichi taayitilii guddaadha. Turizimii Oromiyaadhaaf ambaasaaddara kan hin ta'e Oromiyaan bal'oodha. Bakka hawwata turizimii baay'ee qabdi. Waggaa tokko keessatti akkam godhe akkam beeksisu isan yaaduu jalqabe. So miiricha keessaan ba'een miiratti gaafatamummaan fudhachuu uffachuu jalqabee jechuudha. Wanta addaa waan hin godheen qabu. Roobinus waan daftee gammaddee wayii natti fakkaata. Sadaffaa jedhanii yeroo lakkoofsa kee waamanii waan gammaddee jechaachi baate wayii tokko natti fakkaata. Akkam ture miirri sun? Mo'icha sana to'achuufi wanti naqabee hin jiru. Daftee waan gammaddee wayii tokko natti fakkaata. Viidiyoo keessa gaafa ilaalu. Daftee gammadeetta. Gammachuun waanuma jiru dhaka. Gammachuu guddaa. Dhamaatii kee argatta mitiire. Immideetiliigaa erga mootanii yeroo jalqabaatii fi
ماتي تو غمدا يوكي ماتي نما بلبلا يوكي هيريوتا سين ايغا تورنت جيرو باي ان كيسن كندرارتو كيسما انسي سيوجين ميديا واسرت ولبي كوبا دوسي جولين هيريوتا كي باي ان كامبين اكغوتشا تورني موق ابدي معلومات جيتشا تورني ميري هيريوتا كي ميري ماتي كي جلقب اينو سيبلبل ماتي كي كي سحار اكيمو ابا كي تو جلقب سيبلبل مال سينجاني مال تو ست اغاميمو جيتشا كامي ست هيمن Jadi awak cuma muat bu ini. Actually, yudo ibsan itu regaf sana. Nila ni surat. Inilah kini surat. Karena masa ada kan insan berani. Karena mana mendung tu bagai gamet, bagai gamet ada kurang regaf jadu. Emperti. Waktu itu terlalu gumu fikir akses syakal ajar itu merawan tefi. Mau tete ada. Karena mira gamacu kefi mira. Umman ni orang mau live isi hordofa tu reh dunia sa, mira ni arge hati kefi, abang kefi hati ke, cara arge cun, ini arge ni tu reh cun. Yehin arge ni garu sahna bodi lala ni ruka, sa, tu live ni lala male, lala ni ruka sahna boda, wahy gamet ani tu rani, hiriati ko mau atu matu rani, wahy gamet ani tu rani. Kanaf biye atit alat te, yubdo ni setar gam. Cara kan anak kami turism itu, bakatit alat itu semua beksu anggap dulu. Yubdon ini tergama malfam mau kaba yubdon beku an nurajiratu. Yubdon ini kodina walakalita, kita tergama work F platinum ini kaba. Platinum ini for ke? Wow. Biar work F platinum ini dah, hati ten alat egarumu, magalota orang yang hidup kesana na gudat. Karena fi talon ni ke yubdo walaga. Litar, iya. Jika barat enggak ada miss mahadir kan, sader kata kufabate. Entahlah bukojiti mark antol fami, si mana angguda antah si fami, bukojiti si matanir. Wari yubdo si mataniruhi kan andura maybe wan agi nyefi. Okin godin niki si matanijuruhi, mau full duratti wan ya dengan kabulat. Jika imbehu full duratti malak kasaya dan imbehu garu, ya, jika ergi mu esi. Sagan tahun kuner kikopai, refu torbella mampi re. Tiada jual tahu denda. Tiada jual tuh yote. Cara kan awal yubdo. Simen aku dafi darat tu dafi. Warke kopai sungkesa ni nafu warke mara. Adara warke nufis kopai sa. Notis yubdo tu adalah cuba nusi. Yubdo jalan na. Yubdo magari tu a. Biya warke platini miti jette ti darat tu. Akas macam? Aye. Atau Rubenus, esok ti alat tebut dete. Anikat aluniko, megala jam bidollo tetap. Kau di nawal lagi kali tak? Jam bidollo ni yubdo gadi nanti fakat. Kelamulaga. Aye. Garu, matingko hodjato mutmawan tanif, bakat darati, ani gudani jatuh aguduniko. Esafat tebut dete. Cara kanan orang mea. Bakawan itu gudat tefi, bakat alat itu kanam ifsiyo sinjan kami tin ifsiyo. Tolika, tapi dorloni hayo tanbe kanti, begto tanbe kanti. Pilotin jalan kawa topya alat itu tadam bidorloti. Presidentin jalan kawa topya alat tadam bidorloti. Okay. Ega, kanan gudina ko roder ko guma ko joluma ko kanan dapat semua megalabat itu tidak. No, magala batu. Batu. Okay. Magala batu ni mo, eka hara setim bi kanti, kurtumi setim bi kanti, jodli brillianti baye kanti, kurtumi ni samuk araja dama. Samuk mo kanaf kara mudi dia. Odolo ta garashani kanti, eka wan hawa tu, wan tin at eda hawa tu, wan tin bashanan tu baye kada, yero tu batu dentu, umani baye batu sbaye simatola. Jenin deh nak senso. Karena virus itu hari batu sipmo misturizmi sader kasar defakan bate robanusa bisa insima tu jenne abdi gudah kamna gafasana haruam batu walinda wana kurtumis jenne nunis samungkin kasia eratiwana jenno ta darartun bakit alotike na noyudoti barnoto acumati berati sader kah tokofaf lamafa ergasio university fai join gote jutai. Aku masih timet, alam tiko yubdo tita uyu abangku bersih sawan turif, baka gara-gara dimna turif, jujur rani,
So, tenuma koti kasi arsina kelit akanini yang muktashan itu. Oh. Sena buda arsina. Sena ul fakata kabdu yesu silama. Orumiana na gudan. Baik, ini mukti saudara. Amma shanit jutim barat ni, sena buda mu. Gitu tidak ini justru agar ayub doti. Sena buda sedetif segal kuran fimfini. Tiparat ini. Fimfini. Iya. Preparatory mo. So mucha finfinitis mudan desa chula. Eh preparatory mo bishoftu timbarate. Wow. Sana bo de university mo bo university timbarate. Amma mo kono finfinen jirade chula. Master sikes barakana kati tumurte arginer. Malin tumurte nanon ke degree ke jal kaba fi master sin ke mal. Degree ko jal kaba civil engineering ani tumure. Oh engineering. Eh. Oh, engineeron ya kami miss tourism ikan engineer otah tu ini fajar jiran miss mahadir kamarat enggak dasi, I think architect itu asyik ni si engineer otah tu, atas engineer itu, kami wansa, master singkio. Project management itu asmatin tomresa. Atas sammalal, akatan gudina ke akatan baka ti dem tematan isaiu, oromia beksusur afi, gaye gudda wan tapa tu nanti fakata, yubdo Asli negaliti ambo fimfine da bishoftu da, bakaba iye bapareda jira caturte, ega kun alaguda si umajenyan. Robenu so malira jista sader cover nota kanandur eset berarti cover nota ki. Thali kami jal coverati kanan KG baru nota jatna mukanan berarti magala ilubaboriti da matu. Acing pada mo kuda toko hangga kuda lama magala batu timun fite. Toko hangga kuda lama batu. Iya. Mana baru nota bayi berita. Aku semua semua anda achievement itu dah kena angka putera. Baru nota correct. Acing pada gibin join kade. Kena join kade kampasi 4 minggu 3. Sebab itu umfatif mo kerana fimfini kena dufe. Fimfini itu baru nota kerana umfatim baru cutel kabe. Acerati mo, ikam bernota ko degree after wagafrafa, beracara public finance. Public finance. Iya. Okay, malak amo Robertus nulati, malak argameni mo Miss Darartu nuf ijarti, project management isi mo berate jerti. Karena project tu in silaman hujatani, bye projecti garita udan najer iya. Negara fulduratis tourism jerti, wangur gudah hujatju dan desu. Ega darat tu miss tourism ini kan ada tiada duga munamni bayi ni aku masih lewol indupan ni ni kopa kangkanimu otong duga mui namuat aja eh murtese sena kangkanimu me duga mui imbadu mal tu beka barana yon injifacu bat eh baru hufa injifacu nanda jadi mira kami tin sente mira injifacu isajal kabar argat aja ni senan senanimu cara ko yalun nara jerat aja te sente duga mui kan. Kan aku ada beredar betulie, beredar bekal main turu by the way. Dorang kami sabar aku melama aku ajaasan erati dor kal main turu. Ayeh. Alali jual kawadar be, wa mami garun demin turu. Jadi cuma bernota kos beracan turu wan tefi. Bernota urjunin demu betulie travel go ta. Orang mea bik suf orang mea rana nauk abda double truth. Dawat sih sudah. So, timei berbada, komitmenti berbada, bernota kerja ni ni mohon demo di sebab yang ada nan ini. Berakana reotipu sakang galmauf. Iban orang kesini ruan isimu galmau kau jadi galmai. Kanafi berenggada cara of diversity jerta. Baran agaru nanti jifat aja tetu melayat desenta atau rupa nusuka. Ega kami senang kini bayi ul setifak kacun di luar ra. Wow. Anu mau beringkatan Mister Zamora me ada urgam entore. Okay. Top 5 ikis segalin dewe. Oh, top 5 ikis ente? Iya. Wow. Oh. Erga simu akan dewe ufukan negoti. Matin kos bayi nak ibaniru. Anu semu kisah koti beringkatan lose gochu kanan dandi mari ni jadi oflale. Raj alat mewanan lose itu koti sana serifat e. Of karin, of itu cula beranaf. Karena fiu, akan amatmu, nanti juga datu ku faham tu kan kau tidak terus ta. Karena nafsi kafalal tulah kumfakkan.
namni baay'ee wal nu fakkeessa situ tokko faadhan aan jedha akkuma tokko faa beekte namana ilaa akkasumatti ilaala mee aga baay'ee bareen gaddaas dorgomtee tokko faan ta'as jettee amantee dhufte wanti adda ati hin eegne sagantaa kanarratti gaaffiin gaafatamu yookiin proosiijariin achirrattiin ittiin dorgomamaa jiru keessa kana expecting goone hin eegne jettee gaaffiin gaafatamte yookiin yaaddee wayii jira dhufannus. Egaa akkuma ani barreen gaddaa waan itti dhabee sana sirreeffadhee dhufe Komishinii Tuuriizimii Oromiyaas hojiisaa baay'ee bareechatee baay'ee sirreeffatee dhufe kanaafiyyuu nutis of jajjabeessinee of sirreessinee dhufne waan ta'eef amma sana wanti ulfaataa tureen turre garuu ijoollee babbareedduu akka kanaa wajjiniin dorgomaa turre. Wanti baay'ee expectatiin goone babbareedduun akka kanaa jiraachuu isaanii. Baay'ee. Daraartoo wanti ati nan gaafatama faa jettee yaadde garuu waan addaa sirifachiise oo kana maaf na gaafatan ani kana hin qophoofne jettee faa yaadde wayii faa jira ture. Jalqaba isteejiidhuma sanatti tuun bahiniyyuu waan hedduu keessa darbine jechuun intarviyuu baay'eetu ture tireeniingii baay'eetu ture soo achumattiyyuu of qopheessaa dhufne jechuun. Expecting gootu dhuguma gaaffichi carraadha lakkoofsa waamteetti kan itti gaafatamtu waan lakkoofsuma yookiin immoo carraama gaaffii carraan kee irra si buuseedha kan itti gaafatamtu so akka carraa ta'e immoo kan koo gaarii ture jechuun gaaffiimaa deebisu waan danda'u ture carraa kooti gaarii ture. Amma sila yeroo dubbattus ammas qophooftee isa duras immoo. Interviyuun garaa garaa adeemsiftanii calalliin gara jalqabaas immoo gara nama 15 or 17 filamtanii isa keessaa dorgomaa leenjiis fudhachaa turtan. Ati immoo waan baay'ee abbootii murtii achirra turanis baay'ee kan inspire godhee kan itti tole akkaataa itti Oromiyaa beeksisuudhaa fi viidiyoodhaan hojjettee afaanota garaa garaa qopheeffattee waa hundammoo ofii keetii hojjettee dhufte sana mee akkamittiin qophoofte immoo carraa ishee kana yoon fayyadame warra kaan ittiin dhahuu nan danda'a dursuu nan danda'a jettee akkatitti yaaddee dorgommii sanaaf yaaddee dhufte keessa karaa viidiyoo qopheessu kana viidiyoo kana situ waraabee viidiyoo kana situ qindeessee sagaleen jala naareeshiniidhaaf fayyadamme hankeeti. Kana kana hundumaa akkamittiin qophaa'uu dandeessi dandeettii isaa immoo isaa argatte atoo injiinara. Tole eeyyee akkuma jettee injiinaringiidhaan baagiraawundiin koo injiinaringiidha garuu immoo utumaan injiinaringii siivil injiinaringii baradhu fiilm meekingii baradheen ture. Iskiriipt raayitingi daayireektingi aaktingii baradheera. Akka carraa ta'e immoo bakka nama hojjadhu. Waan aartii hojii wal qabatudha miidiyaadha akkuma ati beektu achi keessatti saawund eediitiingiin jira voice aaktiingiin jiraan voice aaktirasiidhaani so naareet gochuun hin rakkisne maaliif achitti muuxannoo qaba dookumentarii biyya alaa garaa garaa voice overii isaanan hojjadhan ture bakkuma hojii kootii jechuudha kanaafiyyuu amma kanatti hin rakkisne paashinii makootii wanti tokko immoo paashinii kee ta'innaan hojjechuuf baay'ee salphaadha intarteen goota malee akka hojii ittiin ilaaltu. Anis immoo daqiiqaan ulaatame keessatti Oromiyaa akkamittiin daawwachiisa dheeyyaade so waanuma hojjadhu wajjiniin wanta walqabatuun dhiyeesse viidiyoo kan dookumentarii ta'ee kan viidiyoo iddoo garaa garaarraa yookiin immoo peejii garaa garaarraan fudhadhe sana booda immoo iskiriiptiin barreesse saawundii isaanan hojjadhe istiidiyoo dhumatti biiroo dhuma kootti jechuudha. Viidiyoo baay'ee bareedaadha viidiyoon ati yeroo dorgommii sana agarsiisaa turte yeroo gabaabaa keessatti viidiyoo Oromiyaa agarsiisuu waan danda'uu fi waan baay'ee namatti tolu dhugaa dubbachuudhaa fi nama dorgomtuu akka keerraa otoo hin ta'in professional cinematographer waan hundumaa kan guuttatee hojjetame wayii fakkaata egaa paashiniin ati viidiyoodhaaf qabdu mataan isaa baay'ee bareeda bakka kamiin hojjedha jettee anillee beekaa garuu daawwattoonni keenya akka sirriitti. Beekanii fi hojii kee ammatee hojjettu sechumaan yoo ibsite. Amma kanaan filaasii keessaa hojii dabiingiin hojjechaa jira. Dabiingii jechuun maal jechuudha? Dabiingii jechuun fiilmii turkii laatiinii yookiin immoo fiilmii biyya alaa gara afaan oromootti tiraansileetid ta'ee sagaleedhaan ta'uu jechuudha yookiin immoo
Tato Sagale. Kanafi dawotonni kenye baayin kesani sagale baayesini gama Canal Placid an agahaturtan sagale actress yokid mo tato chirajirtu tundei sagale darartu turejechu sagale inke sagale radio office by immediate way to connect if I drama radio so that they wake up. Oh, just show radio so that they wake up. Okay, fix it as a galley nano jetta. Kanafi arting karabai eti wam tejirti daratu. Jala watchon keba yanamatitola. Ammo one arti, hoji one arti, one drama, one radio, one gamma media tin hojeta mukanafi, hoji tourismi kana, akamiti welka siste hoji chubar badamo, gamma. Engineering gumasa nande mu barbat ega karora wayen qaba kan fitan bas mo waqayyo da gamela manen yude mu nan barbat amaf gamela manu nde robenus saganta sanaratti dandetin addatittin agar sifte namni bayi enisraji fachi sekesa imma atetete me dandetin sun akamittin ofe qoratte fiddemo yero batu jiracha turte hawasina no sana bayi insan fayedama achira argatemo akam ture me way atetemo gabab city show kan ratti ummata nu dawacha jiru kanaf ifsio sinjene gababina nakamitti nifsu dandes thali gagame atete kanani bare nanno arsiti bayi be kamada oromon ndumtu atete be ka atete ndumti kinga yuan be knu nagaru nanno arsiti sriti kanan age guddate yachutena amaratimo more atete akan isu kanagode ani oromoda galmiko mo achudu watun tain wanta oromon qabu fi oromian qabdu agar sifachuda kana stage guddana nargachu dendo mo stage kanada stage mysterism oromia kanaratte atete malakate hawulin kenya qarewan kenya atete gafajedan malakasan jecha turen namni bayeni sagaledanin beko jochun wanta sanjan jechanin beko jecha sana makka gamutti gode ibsera me jecha sana akka gamutta sitin gagame nutin era turin era gabab sinma party gabab dushe hoy tole ka sensa sa sin jada re sa lon hore melka re sa sitre sa lon hore ayo phule thiya o phulti fanan jathi gulel chauda phule thiya o phulti fanan jathi kasati mit fofoga sijala kamu yeah ega akatan especially dubartita animo wani ada oromo ke setti dukarbachu institution in atete sink in institution otaba ye gurguddoda kana beksisu dendawun carraqa betsumma da jeden aman ega garu yero wan gara baredina kanatti wan durgummi kanatti gafa duftani tari jolumma da nista udanda a yokinmo erga guddatani baredu miss abalu durgumi miss universe or adunya ratis warijiran yokin yero tokko tokko darbe tv ratisimo intalli abelu jedamtu miss akasi bakka kanatti motte dufte fajedani inifsu namni sene fakkenya sita madarartu ebelu fakkenya koti ekka ebelu ta uber baden gara miss tourism kanatti dufe yokin durgumi namme tijetu namme fakkenya sita dubarti durgumi wal fakkata durguman kesa internationally ta udando locally enyu rakan fakenya sita igual petu famo abelu da yokinyo mo shekana da jachu ndando maybe anuma maybe anuma to fifi in inspire of us ato robenus ega na fin inspiration in ko jolluma da kase hada fabba koti harmen ko sabben ko wanun dumaratti nagar garu gara wantani gochu barbadu family nata ana cala abanko dr abdi sa jedama gargara professorati okay harmenko simo addis ababa fikro jedante degree lama faq abdi senes barum saratti baye nama hirmata tranida bektoli oromian kenya qabdu kesa sanida
santu hamile nata morali gudana tau confidences kan san akan qabadu kan god isanida ana fi inspiration in komati koti ijolumatto am ijolumatti namni ba eni am gafa jolle turre darartu gafa u faredu oyiti ba yevredi darartu ni uf uf ijidi na sinergin o ij setan sinergin fa sifat tufafa turani mo fokiftu ada ke sini dan isi arab saturani isa kam ture kan sitik agama ture like regard but if redu jachaman jadama man gudda baredu jadacha man fasin jir jichota tin daganne baredina ke ipsu dafi jollumma tifa sammu ke sitik hafe jecha baye bareda wo ina misin jire sammu ke sijiru jira kanama behu garu kanama yadadu garu matin ko kanama mati kelle ya namun tun to mati saf o ma saf of saf bareda amtir o matin ke bareda jada sigudisu bareda jada na sigudisu so matin ko bareda da simboka beti hada ko especially ati ko wantan indagani simboka abdan jete ronda Simbokabeti naranjati eka maybe any ugumayu inspiration ina taudanda kakaumsa ege periodi komu baina tamanu ugadubatufi jabadu nanjatu wanta toko ojachuf karor fadi indandi sa gochu dandi sa nanjalu even positive energy ko mati koti riyota koti ya media wasa kana rattis ga kana rugu hiriyonni ke isati amante jala wan baredina ke amanan waye to konatti fakka of course bai insani darartu mo ka di she nakasi akasi akasi jani devisani barre saturani kanafi aniyu fakenya akan expect is good warra dorgo man kesa ibba media na hawasa na range se kesa yu okay muja she darartu jani belufa dubacha jiran sun mo dan desi la ta wan jiru sammo ko kesa tur umarratti simmo gafa ati mo chu ke argu diramiti wan expectation ni durani namni sike sakaye sana proof wan na gode wayi to konatti fakkate sirrid kun mochun she sirrid ajde kan yadu wanne na gode hiriyota ke media ha sarre ni kanafi hiriyota ko to ibban hiriyotas gama positive danis ibba gudda qaba indan desa gahu dan desa bakkasana ge se chura akuma kana mo ibban hiriyota gama kanin kotun qamana kotun dugna kotun utalla je dani mo walcab sufi karara walde bi sufi si iban hiriyo tabai gudda do murtesa peer pressure je no wari faranji baye murtesa robenus ato baredu baredu dumbushbushe je ama gudda ta kam to enga mati ko tish mut anga fati injadal qawati o nama ijarra katame gudda tameda eye kan kana bana fi ma ku mana gartu daka baredu duma manatis nanun ke satte gudda ti sawasi kos baredu jadi nawama mora kan baredu ti kanan be kumo harmen ko ga fasin nawantu yaroba ye kan garan ko tina nau harme ko nanjati harmen harmen ti ke lebste harme ko si akon ko baye baredu da gafani se argu okay baredu esman tajerti harmen ko baye baredu me garu jolumatti fakenya fi baredu je dama guddachu fi fokiftu je dama guddachu ibba kami mo na maranga hudanda je tani ya because yero tokko argitani tyote baredu baye sin caltu jiraachu dande su oromiya kes garu ani baredu nan danda ani ake dorgome inji facchu nan danda je dani fulduratti bon baye sarakisa because wan kana duratti dubata mature ibban hawas nitti dubacha ture baye insane kasan fulduratti bane tasisa wante isa kana ratti mal jettaro banu baredu fi fokiftu je dama gudde chun psychologically ijo le ratti mi da kami umudanda dugadu bachuf mi da baye qaba ana kakoti baredu je dama gudde chun ko amarratti namni to kararratti fokistu da tin anjere akana mali na gola dugakoti namni hamle sajrata reality jiru ran kana fe hamle ati qabdu jirata amagamadani namni kam yu dufe ati fokisa da yo sin jade atakko bareddo to famanta tana numa baredda jochu mun jecha maturani kana fe yu hamle ati jolle ratti dubarto tas irota sata u daimu marra kase hamle na marratti u ma demtu wanta tina manjo cha demtu namu masana ratti biqila gudda cha dema
بايه يبقى قدامك بايه اتو درارتو مال جتكنبت يا ده ادان قبو غرو كونفيدنس يلهون تندونتو تون بريدو جدما قدتشو في فوكيسا جدما قدتشون اكاكوتي ماترين غدو مالفي وفيتي كونفيدنس يقبدتانا بريدادا كونفيدنس يقبدتانا غرو اسايو غوندنديسو اوتما بريديو بيوتي باجنتي ميتي الدو كاميتي يو ستيجي كاميرايو انتو جتينان انتو دارون انتا جتشو او فراتو جتشو سو جتشانا ما اقاو سونتاني انو في كوف باريدولا ماتي كوف باريدولا ومانا اومي مو باريدولا جتينا اومي سو اقاون كامنو كونفيدنسي اني قدان او في التامنة مو ما في وانتو تانوني او فراتي دوبانولا جتشا كيني جد اي يادان واني انفارمنتي على كانار را دوبتامو حواسا كيسا دوبتامو باي اد اقاون امبرباتشيسو وان اوفي كينيا امان نيفي تا اوبربانو سنرت ايفاچوتو ارغاري اجيتشايرت ايغا ارغا بريدو داجي امن تاني ميركاني فاتامي كونو اورمون هندمتو بريدو تا اوكيسن اماني هركا كيني توكوفا هانغا سدفاتي باتاني جرتو وريزرتن توكوفا سدفادا كانرتيغا بيكامادا ميديا هاوسا كانرتي روبا ايرونامي بريدون وي توكو مكاني شيدا مي بريدو اورموتي جدمو سوران كي باي انسا رقمي ميديا هاسا ربودان وانما درارتو تسفاي اكسمسمو روبنوس ابديسا يدمينمني فيسبوكي بناتي اتشي بودي اتينتاي بريدو تو نمي برباد او في بريدو ميتي او كين بريدا ميتي ميديا نماتين بريدا في بريدو تو وري بربادن جرا غرو هان مكي سنرتي مو وري كان اندور سمبي كاني سنبليك نسي gama facebook ki tiktok ki or instagram ita udanda hi baredu jede me namni message sin igalaju mal fakata mo galanjiru baredu bachu ergamoni kasne bokona inalganni odio jacha inalanjiru worry hi baredu jicha jentani message ri ke yesene lalle walamatti kamne sin devs na icha ega busy to rage tani garu esmo jini mo hordo fe tari ga fin jala la fa fu fu danda namme ama bare do she american of te kana fu fu dafis jala le goda chu dafis namme hawo ba e tuje erga sio ga fin jala la fe jirai mo ga fi mo jala la duran fe ke sum message tu jala le o kabdu na ban ke sa eh atoro ban jira jachu eh ergasi gafi jalala rufe ke summe su dafi don gabdala ke jute akasi social media an kesan inisiri carra kanan ummanis akabeke following gode hoji wants in tourism orme arato jitna kas sin hordo fu fi kasuma simmo fake accounting kesan maka kesan imbana me munam ni brakati imagara garatif imatimbane maybe kanke daratu social media man man fa fayedamta maka committee njuru maybe boda screen raskaw dande facebook instagram tiktok fi telegram da facebook inkos instagram inkos tiktok inkos daratu tasfay tanati durangaru makani facebook ke makabira ture na tfakka inni bai ina modo gor saban ture na tfakka eye jujira meran kanaf daratu tasfay itanati facebook info accounti daratu tasfay itana worasiri kan facebook kan tiktok kan instagram fi kan telegram kana kanaran ala worajiru hundumtu fake da nani lalatu ishe lalatu ergawon kara kana ergaman hundumtu sas ishe jin waliti denya gaba robenu sankira anasi facebook instagram tiktok sirit fi twitter durani xyama saratina nirmata روبينو سبديسا جداما روبينو سبديسا اكاونتين كوندمتو مقا روبينو سبديسا تين مقو مكيتين جرا كانا في اكاونتين روبينو سبديسا انسريسي كاني فيسبوكي كان انستغرام كان تيك توكي في كاني اكس لوكين تويتري كانا فكاتو داوتون ني كين يندمتي كيسا ورا كان هردوفا اساني سمو كانا بودي وان توريزمي اوروميا جين ولكبتو يدوسا وان متن ستاني في امته كيسن وان بيكستن اتفكات ega garo hoji ke sanitti mo yero debinu erga miss tourismi oromia kanadatinji fattani bodde oji won heddut senegal fakenya oromia bare duda bare dina shey kana akamitin ipsita
ummata bor iftan tourismi industry tourismi kana tidufe waye orma ormeya be ku barbadu fumu dam sakami damta darartu e gamma technology ni si hala gari dani namo tabragawo yokini mo message ati qabdu namo tabraka gawfi troro lana tabata so platforming gara gara juru isaratto jechu number bada isadura garu miss tourism oromia gafa jadamtu hojimani yokini mo tigafatamma ati qabdu jura ati bawachu qabdu jura so isa yero afi yero na kenami fi taimi ammani hojechu jal qabura kase hanga wan kana Dever second nutti, timing abugiduti, itigafatamu mafi, amanamu mada, no jachum barbada, committed te, timing okene, garumo, anis gamma coatin, proposal copese, platform migara guarantee staudenda, custo jachufiniada. Rubens. Talega me. Beredina oromia, kananagar sisu yalu, anis itijuru. Kuma agar tu platformi kabnu hundumati baridina oromia satao hojile amma hojo chajuru hunduma agar sifa chajura kan kana ran hafimu ada dut asena kenya hunduma ufi kenya jirani ana kamisturism oromia barakanati ufi koti jirate dudako senako adako jirate baridina oromia agar sifu barbada jachura oromia sifu mali ega oromia nanaf harmida hadada hat agafen sinjalu hati kanama desi duwamiti kanama singuddisti kanama sofiti qabdi oromian kos anas nagudisteti ana duwamiti nama alota sikes romon taniyu ofiti fudatte muggasan guddifachadan karaddadati oromo gote of keset jiraachisa guddisa kanjirtuda oromian ana fejchan nipsamtu hati garu nipsanjal iniyada ato darat Romain ana fi akuma shinjetti hada dasi biya dasi gaddisa bakka boqonnati so wan baye kanandur romia bakka me qafa demte betta amma bakka wan sila bannota af demte alatti dawachu fi sata u yokin qarra bira argatte romia bakka me qa travel gote betta romia lafumana matti baradde hirtun elementary rakase hanga university tokinimo hangan amajuracha jurutti oromia makesanjurade bakka bra lakijechuni bakka awan addada oromian bai ibaloda godina le heddu qabdi ana won heddu qabdi hangam hangata ubekta bakkotu mamma murta sila yubdo jette arsi nagelle ambo fi bishoftu kanamu bakka bra atte qarra dawachu satau qarra ماتي غافچو ستو چارا براتين بكديمت لكي ورو مكانن بيكا ورو مكانن بيكا فولدرتو ام دفي اوتون اكي ارگي جتي بكتي حواجرتو في رايت ناو ديمو بربادو اس يروباي ريدي ديفين دوبدا بالي ديمو بربادا بالي ديمو بربادا وري باليو يسني ميستوريزم اورميا درارتو تسفاي بالي دفو بربادي وري باليو سمناو اكسنسيف قابني abdin kaba robenu satu oromia bak esafalem teta ammo esadem akumen sinja imati dan sa travel go nu ran kanafe abanku bakabaye rademi beka saajini ni yarar gade demu dende era saati sanarati kanam baye jalatu masaramuti abaju far demi dawat era baye hawata ajuma tergama achi dawachu fi yarar gade era jachula amma fulrat esadem warbada demi to sinjani bakalati ba ida wuchu warbadu amadati kanan demu warbadu holqasofu marida holqasofu eye wal makabati bale achu mandar bale ti wal makabatani yolemtan bale kessa bakawata tourismi gara gara jira direshe kana hussein gara sanati gariwan bale hedunsa or kasofu madabalati bakhedu dawatamu dandawu baye fi akasunus ummata kenya baye garite bakasanegra akasini tara kanan dawatani si amana namahara namo oromian benne we tokko yodufe nagesi oromia akina dawuti si jere bale nagesi to bakabra jalkabagistani jira chudanda
Egani dalqaba baale dumadeeme sana booda baale geessaa yaada garuummo oromiyaan bakka hawwata tuurizimii adabsiisotaan baay'ee qabdi. Hunduma isaaniitu hundaawwachii seenatti tolaan. Egaa koomishiniin tuurizimii oromiyaa biraandii viizit oromiyaa jedhamu biraandii guddaa uumuudhaan addunyaa irratti tuurizimii hawwata tuurizimii oromiyaa beeksisaa jira. Isin hoo biraandii isaan qabatanii jiran kan hammam daran beeksisuudhaaf yaaddu? Isaanii wajjin hoo walitti dhufeenyi keessa maal ta'a fuulduratti? Egaa hojii guddaa hojjechaa jiru isaan amma gama tuurizimiitiini. Tuurizimiin akkuma beekamu lafee dugdaa biyya tokkooti. Tuurizimii irratti baay'ee hojjechaa jiru. Nutis egaa taayitilii kana qabannee ambaasaaddara tuurizimii taanee mishinii isaanii yookiin immoo mul'ata isaan qaban sanarratti isaanii wajjiniin bal'inaan itti gaafatamummaa guddaa fudhannee hojjechuudhaaf yaanna. Egaa Team Visit Oromiyaan isaanii wajjin walitti dhufeenya nuti qabnu hojiirraan kan hafe akka maatiiti Team Visit Oromiyaan. Akka nama haaraatti nuun keessummeessinee akkuma maatiitti nu simatanii jechuun fuulli haaraanitu nutti mul'atiin wanta haaraa jira wanta kana ganaa baruu qabnaa yeroo fudhachuu qabnaa tuun jedhin tokkichumaan akka yeroo hojiitti seenuu nu godhaniiru. Sun immoo maatummaa yookiin immoo jaalala isaan nuuf qabanii simannaa isaan jalqaban nutti agarsiisan mul'isa. Kan kanarraa nafe immoo Team Visit Oromiyaa kanaa wajjiniin kan nuti hojjechaa jirru. Oromiyaa gaafa beeksisnu haala bal'aadhaan haala baay'ee hawwataadhaan beeksisaa jirra. Ammarratti baay'ee kan namatti toludha. Egaa hojiiwwan ammasin ati barattuudha ati immoo hojii miidiyaarra immoo hojjechaa jirtu. Hojiiwwan dhuunfaasin ammoo hojjetan kana hojiin akkamittiin hojii Visit Oromiyaan hojjetu hojii tuurizimii Oromiyaa kana beeksisu imaanaa uummanni guddaan sinitti kenne kana immoo bahachuudhaafi akkamittiin wal simsistanii deemuudhaaf yaadaa jirtu? Egaa jalqabuma yookaan dorgommii kana jalqabnu iskeejilii baafanneeti kan nuti tireeningii irratti isa argamaa turre eeyyamsiisuudhaanis ta'uu danda'a yookiin immoo taayimii keenyaa reenji gooneeti. Ammas immoo haaluma kanaan itti furna jechuudha. Lamaanuma isaa utuu miidhiin hojii keenyas. Hojii isa gama tuurizimiitiinis utuu miidhiin baalaansi goonee hojjechaatti fufna jedhee yaada. Roobinus yeroo darbe miidiyaa hawaasaa irratti akka arginetti dhimma sustainable tuurizimiin hawaasa wajjiniin wal hidhatee tarkaanfachuu akka qabu keessumaa wantoota tuuristoota irratti gufuu ta'uu danda'anii fi hojii tuurizimii kanammoo gufachiisuu danda'an jedhamu keessa kadhaa daa'immanii kanammoo abbootii qabeenyaatiin manneen barnootaa ijaaraman naannoodhuma naannootti guddattee baatuutti natti fakkaata laangaanotti eebbisiisuudhaaf achitti argamtanii turtan. Waa'een namoota danqaa tuurizimii ta'uu danda'u yookiin immoo waan tuurizimii kana gufachiisuudhaaf karaalee adda addaa waan dhufu kana isaanii wajjiniin amma wanta jalqabdan kan akkamitti ittiin fufsiisuu dandeessu sustainable tuurizimiin immoo tuurizimiin itti fufiinsa hawaasa hammatee deemu akkamittiin uumamuu danda'a isarratti maal hojjechuu yaaddu? Tole egaa nuti achi laangaanoo irratti kan hojjetame abbaa qabeenyaa aadde Talilee Yoosef jedhamtuunidha. Tangible Hopes Foundation jedhamu qabdi. Foundation daa'imman ijoollee gargaarudha. Kan kanarraan hafee mana barumsaa gaafa seenaa achitti ijaarsistu seenis tuuristii taatee achi deemteeti. Kan isheen wanta sana ilaalte gaafa ijoolleen sun karaarratti bahanii tuuristii dhufan hundumaa kadhatanii rakkisanii ani maaliifin ijoollee kanaaf bakka oolmaa lafa isaan sammuu isaaniitti qaran lafa isaanii taa'anii wanta haaraatti baran maafin ijaaru jetteeti mana oolmaa daa'immanii sana kan isheen ijaarte. Sustainability tuurizimii keenya ammoo kan nuti itti fufnuu dandeenyu. Hundumti keenya iyyuu hawaasa keenya keessatti amma fakkeenyaaf mana akkas bareedaa gootee nu eegde mitiire hundumti keenya iyyuu hawaasii walitti wal sassaabame lafa nuti daawwachiisuu dandeenyu hundumaa irratti akkuma ati mana kee qulqulleeffattee nu eegde hawaasis naannoosaa bakka nuti daawwachiisuu dandeenyu hundumaa qulqullinaan eegee ijoolleesaas maatiisaas seeraan eeggatee akka isaanii nu gargaaran nuufis hojii guddaa waan ta'eef kun. Isaanis kanaan gargaarsa isaanii nuuf ibsuu waan danda'aniif akkasiin sustainability isaa eeguu dandeenya jedhina namana.
Daraartu tuurizimii Oromiyaa kana yeroo kaafnu akkuma amma jedhame kadhaan ijoollee jira, tuuristiitti ijoolleen dhagaa darbatan jiru. Waan adda addaati especially yeroo darbe kana keessa miidiyaa hawaasarraa ilaalaan ture turistoonni karaa Oromiyaa keessa ce'anii gara biyyawwan adda addaa qaxxaamuranii mootaraan baayisikiliidhaan deeman jiru. Warri tokko inuma bakki Itoophiyaan kun keessi bakka baay'ee jibbisiisaa fi ulfaataadha keessa darbuu fi jedhani. Sababa isaan kaasan keessaa tokko immoo yeroo karaa kanarra akka turistitti deemnu yookiin fuulli keenya adii ta'eefaa waan akkasii yeroo deemnu namni maallaqa nu gaafata ijoolleen dhagaadhaan nutti darbatu jira miti. Akka dubbatamu Itoophiyaa keessatti akka dubbatamu miirri hospitaalitii yookiin immoo miirri nama keessummeessuu fi namaa fi haala gaarii mijeessuu kun hin mul'atu. Iddoo adda addaatti kun immoo rakkooleen turistiin akka isaan biyya kana dhufne akka isaan biyya kana daawwanne maqaa gaarii akka nuun hin qabaanne taasisa. Kanarratti maaltu godhamuufii qaba? Akkasumas immoo kana wajjin wal qabatee miirri bakka iddoo turistiin daawwatu sana jiru maal ta'uutu irra jiraata? Fakkeenya tokko sitti himuudhaaf biyya Taayilaandii kanatti waan nan arge keessa'anii shufeeriin akka warra baajaajii kuni shufeerii baajaajii qofa miti yookiin konkolaachistoota baajaajii qofa miti. Yeroo waa'ee shufeerii baajaajii dubbannu nama hin geejibsiisu dabalataan immoo namoota geejibsiisan sana akkamii biyya eessaati dhuftee bakka akkas daawwatamu hedduu qabna achi si geessu si daawwachiisu jedhanii miira aantummaa biyya isaanii mul'isu waa'ee hawwata tuurizimii isaanii beeksisu sana yeroo baay'ee namatti deddeebisanii dubbatu. Miirri hawaasa keenya naannoo tuurizimii kun daawwannaa tuurizimii yookiin hawwata tuurizimii jiru kana maal ta'uu qaba jettee yaadda? Carraa kanaan ergaa akka dabarfattuuf. Tokkoffaa irratti maaltu godhamuufi qaba turistoota biyya keenya dhufanii biyya keenya daawwataniif isa jedhuufi kunuunsi godhamuufi qaba, eegumsi godhamuufi qaba. Karaan yookiin immoo karaa isaan irra deemanii gara bakka hawwata tuurizimii sana deemanillee mijachuufi qaba. Maaliif akkuma silasiin jedhee tuurizimiin baakboonii biyya tokkooti. Sharafa guddaatu irraa argama. Biyyi tokko isaanillee guddachuu dandeessi gama tuurizimiitiin. So turistoota kunuunsuu qabna jeneraalii. Wantoota isaan barbaachisan gochuufi qabna. Yeroo isaan dhufanii akkuma aadde taliileen leegaasii mataashee keessee deemte nutillee daa'imman karaarraa akka hin kadhanneef akka isaanii rakkisneef even konkolaataa jala lixu jedhan warreen naannoo sana jiraatanii fiiganii konkolaataa jala lixu diskoonfartii tuumama jechuudha achitti. Turistooti bakka sana dhaquuf illee filatan. Uummatni naannoo sanaas ta'ee abbaan qabeenyaa investi godhee ijoollee sanas karaarraa kaasee yookiin immoo turistoota sanaaf daandii, hospitaala, loojii garaagaraa. Maaliif namni tokko gaafa iddoo tokko dhaqu konfortiin akkasitti dhagahamu barbaada. Bakka sana rikireeshinii duwwaa miti sammuu isaa boqochiisuudhaaf injoo gochuu barbaada. Wanta diskoonfortii isa godhuun barbaadu. So wanta turistiin akka baqatu godhu balleessinee wanta turistii hawwatu irrattituu hojjannee jedha. Miirri bakka sana jirummoo kan inni ta'uu qabu akkumatti jettee konkolaachistoonni waa'ee biyya sanaallee amma bakka destineeshinii sanaa geessanitti utuu ibsaafi deemanii kanadha, kana qabnaa, kana daawwachuu dandeessu utuu jedhanii itti himanii namni suni deebi'ee dhufuudhaafillee hin hawwaa jechuudha. So fuula nuti ittiin turistoota simannuufi diraamitiire namni tokko gaafati sirriitti simattu bor deebi'ee dhufuudhaaf hin hawwa. Soosaayitiin keenya, uummati keenya bakka hawwata tuurizimii isaa guddisuudhaaf kana gochuu qaba jedhee yaada. Egaa isin akka miis tuurizimii Oromiyaatti kaampeeniiwwan adda addaa geggeessitanii akkaataa itti Oromiyaa beeksisuu dandeessan baay'ee yaaduu dandeessu. Roobanus meesirraan jalqaba. Maal yaaduu jalqabdaa yookiin maal yaaduu barbaadda? Maal gochuu barbaadda fuulduratti Oromiyaa beeksisuudhaafi uummata Oromoo biyyoota alaa biyya keessas jiran hedduu isaanii bira geesse waan hawwata tuurizimii Oromiyaan qabdu kana himuudhaaf maal fa'aa yaadda? Akka karooraatti kan itti yaadaa jirru yookiin immoo hojjechuu barbaannu uummati Oromoo baay'inaan bakka itti jiraatan qabu jechuun biyya keenyaan alatti jechuu kooti. Oromiyaadhaan alatti bakka isaanii? Oromiyaa duwwaa tun ta'e naashinaalii Itoophiyaadhaan alatti intarnaashinaal warra jiraatan
سان بكا أورومون باين تسابا ميدرات وجرا باينا كانوا تبينو كارا نوروي كانا ميدلستي مينيسوتا باينا أورومون أورموني باينا تشنجراتو أكو كينيا تكارور كينيا أتشز ديمني كامبيني كينيا كانا ميستريزم ميتاني واي توريزمي أوروميا قدسوف بيوتا كانت ديديمني أوروموتا أتشجران دياسبورا كينيا كابنيا سوفني أوروميا كينيا سريت تداوة تيسني تو هو جني جني كارور فني جراجة تشرما دارارتو أتو ماليات إيغا غاما برانيمو وانتينو تيادا جرو بكا هواتا توريزمي انترناشنال تاان ديمني كامبين غوني متأنو غغاري غاما توريزمي تينجرو وتو غربية كينيا رفي نفايدا توريزمي كينيا قدسا كان جنو متأنو غاري ساني راف أني متأنو غاري بيو تألاج رنغن غارة كانت تسفيدو غارة كينيا تفيدوف أتش ديمني متأنو سانا فراتو يادا جرى إميل كوفتو جنني أبدن مي روبنوس بيا متأنو غافشن جتو بيا على بي أرميا أعلتي بكاوي توريزم ديستنيشني باي سمو كيكي سجرو لكيو تون داوت متأنو بيا سنجرو فيدي أرميا تأغر سي سجد دوتي عدو إيسا إجل كبرت بيقى إنفلينسي شو سالميديا تكوني بالي تو كيسا كودفا بالي بالي واو بالي مو بالي بالي بالين إندونيسيا ترجمت إيه إندونيسيا كيسا بكا بالي جنمو more for tourism باية بكا أدولة باية بريدو باية آيلاندي يوكين أدولة باية بريدو أني تراك أنا سيدور أكيد أود إلها أنا سجيس بالي دارار تاتو إيسا أنا السوشيال ميديا مرتين نرو باية أرجع جرو كان باية جالد لو مالديفز مالديفز yes wow إنس أدولة بار إيه وري بيوني أدولة ببريدو كمان هدون ساني كسي باية نما تطلو باية أتراكت نما قلوا بكسان ليه مولا إيجا بكالماني يو كسم وجا كان كيسا ديم تاني ميل كوفتن abdi budang kaba darartun mis tourismi oromia barakanati barikun gafatumu at the end of this year darartu legacy kami kese darbiti malin yadata oromo malin na hayadatu yete yadata ega akuma title kana ambassador mystery ambassador tourismi a so tourismi ratti anisi ke kutta ba tinder bajade gata akka karurati mo wenta karur se qaba so nilan yad sana kamil kani yad eh obanu sata hojin ko adubatu jannu oh ogadu marati na gafatu yechuda bayi bareda egan miss tourism oromia barakana miss darartu tasfai sadarka to ko fadan kan inji fatte akasuma simmo miss tourismi barakana sadarka sadar fadan kan inji fatte robanus abdisa turtisin gamada shojin guyar atasptan kana fakkata ture ulfada yeroke san qali rafudatani nolin yeroke san dabarsu ke sanifi galatoma sinin jenna ojiwan sin turizimi beksu oromo fi oromia beksu retojetan hundu basanimu kara gamada sho nundis singargaru af qopida akasuma simmo milki gudda sinifawina sababi gababina yero qofatif turti kenya mi afi heddu bareda guyara asirati tumurud af dirqamna nolin wan turtanif ulfada galato ma sinin jenna cheers galas galato ba e garid faila kana telebrid anna toli telebrid me al toko alaf telebrid dan video hay erginu eyen telebr ethio telecom كن تشوفامي ايفاتي ابسام بدي جراتي سيتيا دونينت بانكيو جيغام تورميا تيتيرا ما غوداف كان اونات إيجان كبجم توتا داوت توتا في هوردوف توتا جمدا شو توربان كان أمو تورتي نوتي ميس توريزمي أورميا باركانا إنجي فتن ولين تاسفني كان غويا هرعا كان فكاتور هنغا تمرو كوبي كينيا تن ولين وان تورتنيف ألفات آسنين جنة جمدا شو أمو غما يوتوبي تن ورينو هوردوف تن إمو يوتوبي كينيا سبسكرايب لايك كومنت شير بوتشور آن
akanutina abattan isinin jecha gamada shorrettimo milyonatat omishafi tajajila kesam beksfatchu worri barbada karala kofsa bilbila azjala sinin kenyun halorun jechun nuwalin hojjechu akasmas gafifi yada kesan nungahu dande susinin jenna torban namabira qabanne sinif yachudaf wada sinif senna hanga tumro kupikenyat nuwalin tuwan turtenin ulfada jennerra gamada show dawadda namatorbani nuwatasin.